booda maaliif hin gashine dhagaafin kiyya maaliif hin gashine ishii haga xaaxaa nutti harkisa walitti buusuudha moo maalidha Habiibti jarri ajandaa uummatanii ajandaa birriin karaa siifuutiin akka galillee barbaadaa hin jiranii. Ajandaa kana keessaa siifan baasuun maraataa jiru. Malee wanti biraatu qoy maallaqa kana ofumaafuun gashanii fireessii kana osoo hin ta'in ofumaafuun gashanii fi maal gashuree amma kunoo gidduun kun waa'ee kanaatu odeeffamaa jira mitiiree jiiniin galmeen ji'a jahaatti cufama mitiiree jarri acaraarrabu walii gadi gochuuf jedhanii turra ati immoo siin galuu dubbiin walii gadi yoo cufame hin niifamaadha fi biyyeen onni ifamaa birrii walitti buufatame kun immoo yookaan beeta sabaa gola amma sarara deebi'ee banama malee wanti yoo tarii namni dhiisee dhiigni mucoo kan akka waaqayyoon dhiisne kan amanuu qaban ko karaan taane hin beekama ba'ee jira kollee irratti wal mormaa jiran isaaniyyuu eessaayyuu dhaqaadhaqee amma immoo wal nyaataa yeroo dhanii odeessaa jarri walitti garagalanii kunuu jaraaf ikkoo alamiidha beektamti yana keenyumatti na gaddisiise isin kan mucayyoo jettanii kan jiru jiraatti du'eera. Habiibti isinii waan hin galleetu jira iyyuu. Jarri ikkoo walla karaama ittiin nu dadhabsiisan dhabanii karaa kamiin keessaan duubaan dhufanii dhumaa waan godhan dhabanii jennaan amma ajandaa kana gara wal yoo nuti dadhabne yoo nuti laafne waaqayyo nu jabeessa dhugaan mucoo kanaa hin baatu. Dadhabina abdiin kutina isaanii hinaaffan isaanii waan biraa miti siifanidha ijoollee kan dhibeetti ta'e dhibee sammuu dhibee mataa dhibee coggaarraa dhibee garaa kan ta'e dhibee nyaqarsaa kan itti ta'e siifan jiraachuu isaaniiti ishiidha waan cidhi gadi dhiisuu kan jedhe otoo siifan nu keessa jiraachuu baatee jaratti nu kuffisuu yaaddi ture otoo siifan baatee tarii abdii kutan jedhanii yaadda maata biraa deebine maaniree ishuma dadhabne jedhoodhan ishuma dadhabne jedhoodhan dhiiraa dubartiin siifan madadhamne jedhan awot ani dhugaa dubartii ta'uu isheetti nan gammada addunyaa sochooste dhiira dubartii raaste amma karaa gabaabaa ragaa walaakaanii jedhanii haga nu jeeqan haga waan biraa haasa maal ta'a maallaqni mucayyoo haa galu jedhan haga ganaa guddataa sababa kana waan adda garaasan waan hundumaa dhiisanii agarrafanii daffi mucoo kanaati ishi haa galu jedhanii walii galtee irratti godhame xumurame karaa dhugaa barbaadutti deemame hoo. Habiibti jarri ajandaa balleessuuf deemaa maal gachuu gachaan jiranii gana qas jedhanii sayyuu akka fakkaru yookaan akka bashannanu tokko ta'anii gatu banaa gaafa walii galtee utuummaa namni warra sanatti jettaa ani warra sanatti hin jedhu warruma maallaqa farkaa qabu kan warra dhugaa dhiisee jiran warra dhugaa dhiisee jira dura maallaqni kun maaliif hin galleedha warra dhugaa mormaan hin jiru warri maallaqa qabu ishii guddatumtu sunuyyuu waa'ee maallaqaa beeka hundi isaaniiyyuu beekan maallaqni kun haa galuu maan jenne haga ragaa fidaa jedhan dhuma keessaa ba'anii maallaqni kun haa galuu maaliif ta'a afaan keessaa kun illee Habiibti guddataanis waan inni zingedee inni edda ajandaa harka keessaa fudhate edda jadduu fi nuyi walii garaan xiqqoo walitti nu deemeetidha kan inni harka keessaa fudhate jarri kun wal beeku malee hundu shakkamaan bakka ani sofa shakka koo akka kiyyattama fakkeenya Gurupi keessatti iyyuu hunduu shakkamaadha. Gurupi keessatti sagalee teechisee namni biraa yoo narraan gaafii biraa dhiyeesse ofa shakkaan ofii kiyya. Hunduu shakkamaadha ko. Kanaammoo maaltu nu madaree ajandaa sana dhiyeessee. Kun wal shakkuun ko wal shakkuu waa'ee maallaqaa sababa hin ta'u ture iyyuu ko. Hundi waluma shakkaa jiran waan. Amma hundi wal shakkaa harkaa bita eenyuun nama naattaa ilmoo koo waggaa jaa'ii nama dhuguma jette wallaahi. Eenyuun wal amanaan edda guddataati. Edda guddataati ani gaafa kamimmoo tokkoffaa gaafa reenfa namni naquman jedhe akkamittiin namni reenfa irratti namatu reenfa ofiif waan barbaade marammarsiifachuu mirgan qabu poolisiin nutumee dheekko ani guddataa amma dhimma biraa irratti ittiin qabamne beekta homaa irratti ittiin qabamne isa sana waaqayyotu beeka keessa isaa waan hunduma isaa waaqayyotu beeka garuu guddee maallaqni kun haa gadu jennaani
isin maaltu sin galchee naan jedhe anaan iyyuu isin maaltu sin galchee maatiin ishee erga maatiin itti gaafatamummaa naa kenne maatiin naa gaafattu isin maal sin galchee naan jedhe eshi isheen immoo kana jechaa kazaani ani keessan jiru waa'ee maatii deebi'ee ani keessan jiru naan jedhe waa'ee maallaqaa keessan jiru naan jedhe eshi keessan jirtu miti guddee jennaani eyyee eshi haati maallaqa farkaa qabdu seenaa gaafannaa karaa gannu dhiisi kamaaltu sin galche waa'ee seenaan jedhin seenaa eenyummaa ishee eessatti beekta sin galchu ammasii naan jedhe yoo seenaa gaafanna jenne waa'ee seenaan kaasinaa jedhe yoo isa gaafanne ani hin beeku jedhe bakka kanatti naaf galuuti jedhe jarattiini meedii isaa hunda nyaatanii hunda baasaniidhan amma dubbii dhiisne nuyi ajandaa keenya isaanii yaa ani akkana jedhaa kadhadhaa afaan beektaniin jechuudha dhiigni obboleettii kana akka bahee nafne waaqayyoon hin danda'a uuman ganama mucayyoo kana karooran uume hin danda'a dhiiga mucoo kanaan gatiin jedha bu'aa kadhadhaa dhugaa waaqayyo iyya warra hiyyeessotaa hin dhagaa waaqni ni kan maallaqa isaanitti amanan fira isaanitti amanan dubbii isaanitti amanan fira irraa iyyuu fi maallaqa irraa dubbatu dhabde mucayyoon kun bara kana firri namaa maallaqa ta'eera waaqayyo immoo hin danda'a waan waaqa afaan beektanii waaqayyo kadhadhaa fi dhugaa rabbii garuu abdiin kutachiisuu deeman ani immoo abdiin kutadhu dhiigni mucoo kanaa hinuma baati nutu walii galuu dhabe malee dhiigni mucoo kanaa baheera hawwi dubbadhume dhiifama faana haarii matti gorra wayyaa shama harka fuune akkam jirtan waggaadhaa beektu jira ganita rabbii akkam jiru tureenyi qilleessi kun akkam si qabeerame bareeda taaptaap godhi kookeetti taaptaap godhime maaga simbira bareeda ta'e isaa taphattamu maalan taphattamu maal godha artaati moonti maan fitaa'u kiyyaafuu giiftii too dallaalli birrii na nyaate ane kun maal mani na nyaate samoona footoo gad deebisna warra Dubaay keessaa immoo tokko maal godhi san ijoollee oromoo irraa argattan ijoollee amaaraa irraa argattan isaa mee ijoollee maaloo ijoollee irratti naan dabalinaa jahan biyya namaa taa'e guyyaa takkitti sumulee nyaatame hin beeku guyyuma takkitti maal jechaa jirra dura maal kan guddataa moo eenyu jala jedhan sanatti haasa'a baane namticha isaa haqqi ijoolleen barbaada jedhe sana jalatti birri hawaalaa amma sii gasheen ittiin kennin siin jedhamee gurri kee hin naga'u moo hin dabarse eenyu kan si nyaatu esa ertaati eenyu nyaate mucuma gara safara keessan himachuudha mee wallaahi lakkoofsa isaa hin qabda footollee lakkoofsallee waan hundumaa ni qaba ana duwwaadha nama 4 taane ergine birrii baay'eedha walirratti birrii 6,000 Angke meeqa? Lama. Kan kooku maaf 100 kan ishee tokko kan ani kenneefidha hiriyootuma kiyya hundi isaaniiyyuu walii hirreessan hubee otoo kiyyaa gasheen beekimme kan isaaniif kan ijoollee 2,200 kan mucayyoo takka akkumaan ijoollee biyya Dubaay akkamitti birrii argattu? Ani garuu ijoollee asnan erga bakka jiru kanatti ani duraan ma Dubaay irraa nan erga. Dura garuu ani ofii kiyyaa kennee bira ofii kiyyaa ergee fi hoggaa sanan koo naa deebisu. Ani Dubaay marraa nan erga garuu nan qayyare naman dura irraa erga. Eessa jirtaa ati kookeeti? Na tuttuqee tasaa dallala qayyare argitu giftii ko. Yoo midha lubbu yookaan ganaa fi gashaa qoy sabar. Ji'a fuko ji'a lammataa kunoo bultii 5 tunaafu. Ji'a furii? Ji'a lammataa bultii 5 tuna hafeessin jedha rakkina natti bu'a amma immoo bilookiin godheera nu hundaayyuu. Maal rakkate immoo maal rakkate jedhe immoo
Inni nama eessaati? nama gacca'ee ni hidhaa ture nuun jedhe gaafa jalqabaa. Nama eessaati siin jechaadha. Nama eessaatti maallaqa keessan fuudhe sin? Naannoo kamitti? Amboo magaalaa Baakkoo. Dhalataa Baakkoo Amboo. Eenyu jedhama qoyme? Amboo maali gaa? Sun maal san gaafachuuf garuma ol bahee turre? Dantaa isaati. Amboo. Eenyu jedhama? Keessaa magaalaa Baakkoo keessa dhaloonni isaa. Okay, eenyu jedhama? Wih, maqaan beeku qo'inonni gaafadha. Suura isaa keessaan na ergime. Baakkoo? Suura isaa keessaan na ergime. Ijoollee amboo keenyaa taanan ijoollee keenya eessatti nu jalaan baane keessan nu ergi. Keessan nu ergi lakkoofsa. Ini mo'anichi takkitti keessan na ergi.